Ayyooto gudee ayyooto ayyoo baroota dheeraa jireenya kiyyaa na ergaramtee halkanii guyyaa galaata kan kee galchuuti. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan koo, akkam jirtu ijoollee Oromoo qaqqaalii kiyya? Bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu. Biyya alaas biyya keessas warreen jirtanii isiniin jedha. Har'a waan koon maal nuuf qabattee dhufte jechuu ni maltanii, wanneen isiniif qabadhee dhufes immoo piraankiidha. Namnin ani piraankii irratti dalaguuf deemuuf immoo Raaheelidha. Naannoo keenyatti guyyaan kamisaa boqonnaadha. Boqonnaa bahee sibira dhufaa naan jettee jirti. Kanaafiyyuu ani Raahel ogguu dhuftutti kaameeraa kiyya dhofkadhee piraankii irraa dalagatu fedha jechuudha. Mata duree piraankii kiyyaa immoo isiniifillee hin ibsu, kan walumaan hordofnu ta'a jechuudha. Maaliif yoo jettanii, mata duree isaa amma yoo isiniif hime gaarii hin ta'u, dhuma isaa irratti naaf ilaalaa isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, ammallee aga dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofaan affeerraa kiyya, turtii gaarii isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, Raahel ulaa alaatumaa jirti. Na eeggadhaa. Eenyu? Akkam? Jirta abba? Yaa keeti? Jira, seen. Haadha sabkee barfayyaa keetiiti. Jira. As taa'e. Akkam? As bira taa'u? Ee, akkam? Fayyaa? Jirra. Sabkee baroo sadi? Hin jira sabkee bara, wallaahi akkamiti? Fayyaa fayyaa. Akkamati? Dalagaan akkam? Nagaa. Boqonnaa tambar bilbilan kaas tolarra ammoo. Ee, bilbila nagarra, dhiifama dhugaa, akkamati? Nagaa keeti? Jira. Fayyaa? Fayyuma wallaahi, akkamati? Surraa shurraa. Badaa badde ka. Nan badeemti. Dalagaa sunis naan taane ho'ish. Siin taane dalagaan? Naan taane, nagaa kan jaaladhu mute. Ee, dhimma nyaata kana baratte. Ee, kaa nyaata xalafetta. Ee, akkam akka bira? Akkamati? Jirra wallaahi. Abbaan sabkee baroo. Waan sabkee baramuma Kamisni gabbaree. maal fakkaata? Kamisni bareeda ka, boqonnuma. Jirra ati. Jira wallaahi, akkamiti? Galata Rabbii. Baga jiraatte kaa, daa'ima kee quba qabda. Reefuma bilbilee fi haasa'aan dhufee tiriijiidha namoonni. Baay'ee bareeda. Fayyaa keeteeti? Jira wallaahi, ani barii dhimmuma wayiif bilbilee iyyuu si waamee, atillee bakka biraa deema naan jette. Ayiwaa, boru wannoo qabu, maqaan isaa cidhatu jira charchii. Ayiwaa, cidha Fi deema. Ayyaana kabajaa jiru keenya oduun ta'in charchii gama yaamii qabna waan ta'eef achan deemaniitu. Rakkoon qabu, akkas marallee waan nama dhiphisuus miti, garuu duu waan nama waan takka takka nama duuba haasa'urra ifuma wal gaafatu wayya jedheetuma si waame. Ayoo. Gaafa ati ilmoo dhaltuyyuu sana kan si bira dhaabbatee si gargaare dhugumaan anumaayyuu. Ishi. Garuu ati gaafasii waan ishiin na gootee, mucayyoon kun namni yaani si dhaabbattee hiriyaa gaarii qabda maal maal yoo siin jedhan, ati immoo asuma garagaltee maal nama gaariidha. Midhaan marqaa ni qopheeffadhee, dhadhaawwan ani godhadhee, waa hunda yeroo hunda guurtee guurtee mana ishii mana gahee, qoy mucaa kiyyaa huccuu fidee deebi'a. Qoy dhaqee jaarsa kiyyaa waa dalagee deebi'a jechaadhuma waa hundayyuu guurtee na jalaa fixxee, harceen hin hafne, dhadhaan hin hafne, bunni illee hin hafne jettee namatti himattaa jedhan yaa Raahel. Mee ani odoo dhugaanuu kana balleesse kana godhe, ana namatti hamatuu moo anatti himusii wayyaa yooti? Anumti moomini anumti. Ee, suma eenyu miree, ana aree, ana naman natti hime, hiriyoottan kee jaallattu namatti amantu natti hime kana ga. Maal anaa jettaree, dhuguma si waan ati jette naa jedhani. Animo amma immoo situ hafee fakkaata. Sibichaa tafee miti, amma sin jee bilbila kiyyas cufadhee waa hunda kiyyas namarraa cufadhee taa'eetiin hin jira. Situ hafee miti, si bira dhufan immoo, yaa Rabbii, yaa Rabbii. Maal ree, namni lafaa ka'ee odeessa, Raahel ammaan sitti balleessu. Rabbi Rabbii foonii ani ilmoo kiyya kana haadha nan taasisin Rabbiinu ani guyyaa. Maaloo kijibaan hin kakatiin, amma ilmoollee maqaan nahin, Raahel, ana cubbuu nan galchiin. Indee ilmoo kiyya na sii kakadha, ani takkaayyuu waan maqee akkanaa ani takkaa jedheetu sin beeku, akkan hin jennes immoo ati keessi kee ni amanta. Ani keessi kiyya mana manne baay'ee sitti gadde. Baay'eetti gadde, ani maal fuudhe, ani mee iskii maal si yalaa balleesse, ani na beelessaa na beelessaa nama dhufuuf immoo marqaa kana gagguurtee akkana marqitee kenniti jette, sidhayyuu miti, ani dhiisi Raahel siif haa ta'u, ogguu jabaatte nyaatta yoo siin jedhu, lakki lakki namni haa nyaatu ofii keetii naan jettee kaate, amma immoo magaalaa keessa deemtee akkana maqaa kiyya dha'uu, Raahel maal sitti balleesse obboleettii Ani dhugaa kiyya? Rabbii miimii kunoo ani halkan kunuu naan bari'in. Ani akkasiin jedhiin, amma kalaasiin kakatiin ani kakaa. Miimii. namaa qabachuu akkan hin dandeenye ni Akkas ture nu akkanuma dhugaan si amanee ture. Amma waan si dhiisne. Waan keessa kiyya jiru kana baafadhee tan qulqulluu namaa waliin jiraadha. Malee ani afaan kiyya damma dibadhee ani guyyaa tokko ni beekta obsan qabu. Ni beektaa miti Raahel asabiyyaadha. Raahel dura fuuldura namaa dubbatti jechaa turte miti immoo amma immoo maal gochaa immoo dhufanii akkana siin jedhan eenyutu akkana siin jedhee. Abbaan siin jedhee hiriyoottamuma kee keessaa nama hin kijibne naan jedhe. Hiriyootame hunda sanaa guutuun hiriyoottani garuu hiriyoota. Hiriyaan immoo hedduu qabda. Kun garuu kan natti hime nama hin kijibne nama hiriyaa kee dhugaa jettee ati itti himattee natti hime. An garuu siif garuu mana kiyya cufee Raahel siif jedhee mana kiyya cufee dhirsa kiyya gatee sitti galee misgaanni kiyya kana homaa miti bar namarraa bar namni keeriin argatu keerii dalagu rakkumarraa. Yaani mucaa kiyya kanaaf haadha nama. Dubbachuu mati keessuma kiyya yaada. An amma baran abbaatti qaaqdayyuu si fiduu danda'a garuu oduu jettee dabarsuun bareeda miti garuu maaluma siskii an takka si jalaa fudhadhee Raahel dubbadhu mee anumaaf si yoon sitti balleesse yoon si jalaayyuu fudhadhe yaadiidha fudhadhu naan jettee yookiin immoo dhiisanii waan kiyya maa tuqxanaa jechuun namatti baastee na hamatu caalameeti. Iskii bakka kiyya bu'iiti atu bakka kiyya bu'iiti. Meen beekta gaafa san dalagaarra illee hin jiru dalagaa meeqa of dabarsee iskii mucattiin kun kophaa ishiiti aadii homaa miti rabbiif jecha jedhee an akkas goonaan an garuu yeroo baay'ee namarraa carraan qabu dhugumaan jechuudha. Kanaafiyyuu ati immoo akkas na gochuun kee baay'ee baay'ee natti dhaga'ame. Ani waanuma akkana haasa'een beeku mimi yaada haasa'uu miti guyyum tokko sammuu kiyya kana keessatti dhufee hin beeku. Takka kun abbaan jettee yoo jedhe ragaadhaan kunoo as biratti dhufee gaafan torbee har'aa boqonnaa ba'ee dhufu sittaa himanii dhufanii na biratti haa himan. Abbaa fi sabaaqii fi qixxaan abbaa fuulduratti cabaa jedhe Oromoon. Abbaa siin jedhe baamuu bilbilee. Dhugaa rabbii yaani kunoo barbaade. Hin jenne ati naan hin jenne Raahel. Dhugaa rabbii yaani. Takka waan akkanaa guyyum tokko yaadeen beeku. Ati nama ulmaa si baasuu dhufe tokko naman bakkan taa'e mucaa kiyya hoosisuu hin dandeenye mucaa kiyya dhiquu hin dandeenye mucaa kiyya dhiqxee waan feete gootee oduma balleessitee akkamittiin akkas jedhaa. Sitti fakkaata waggaan waliin jiran Raahel akkanas hin jette Raahel akkas. Maal beeka namni keenya akka bubbee akkana jijjiiramaa dhufeera amma yeroo kana keessa nama fuulli isaa meeqa fuulli isaa 3 4 natti ta'aa jirani kanaafiyyuu malee ani si beeka garuu ani siin jette 100% nu waaminaan jedhan ishii bira sitti himna. Ani waan akkana ani obsan qabu bar ni beektaa miti waanan dubbadhuuf obsa sin qabu. Amma dhugumaan hin dubbanne. Dhugaa rabbii hin dubbanne ani. Waamuu abbaasaa. Waanuma akkanaatu miimmin na arrasee miimmi shaqaalaatiyya yeroo baay'ee shaqaalaan hin jirti mati miimmin akkas jechaan ture gaari waan akkana hin jenne. Dammoo shaqaalaatiyya kayitii namaa marqaa godhi shaqaalaatiyya kayitii namaa buna danfisi. Jechuun kiyya sirriidha. Kun qoosaa naan jette nama naarsu kun qoosaadha kan mana keessa waliin jennu aadii kun rakkoon qabu garuu marqaa maalii qiccee asiin baatee asiin marqitee kanuma bichaa aareen maanaan jetta kan naan jetteetta. Kanaan hin jedhiin waan namni hin jedhu Raahel yoo jettes jedheera jedhii yookiin immoo abbaa naan jedhe waaman bakka. Kanaaf gisee meeqa bilbilaa turte obboleettiiti? Kanaaf gisee meeqa bilbilaa ture? Bilbilaan natti hin ture. Maaliif bilbilaan sitti bakka waan bilbilaan hin jedhe? Bakka kan na yaamte fookis sagantaa wayii qabdi achumaanan anis boru sagantaa qaba shurrubbaa dhaadhee deemee. Maal sanuu shurrubbaa siidhaa dhiisimee Raahel kan akkana na goote amma ati hin jenne jettee ani waama. Obboleettiiti. Foon kiyyas namatti hadhaa'ee dhiigni kiyyas namatti hadhaa'ee. Ani hadhaa'ee dhiisee abbaa akkana jettee ni waaman. Yaami. Ni waaman. 100% amantee miti. Namni gaafa sirratti gaafa namni dhufee sirratti jige Waaqayyo garuu wabii namaa ta'a. Kanaaf ani ammas taana Waaqayyotu wabii kiyya malee nama takkaaf bootas hin kennu nama takkas hin sodaadhu waan takkas akka hin salphanne immoo haa ni beekta bakka. Waan waamuka. Waanan itti seeni sani. Anamma waama. Waanan itti seeni. Abbaa akkana naan jedhee sasuma jira. Waanan dubbadhu. Amma tana mana kutaa kiyya jira. Saniifis yookiin immoo waanuma raawwadhu saniifuu ani na beekta Raahel. Kutaa kiyya akkana jennaan. Namtichi rakkoon qabee akkana jennaan hin deeffadha morma kiyya ni beektaa miti. Ayyoo waama nama ofitti amante ati 100%. Dhugaa rabbiin deem amma tana na yaa bakka amma tana. Sirumaa sirrii akkaan tan ta'a. Leesh kofaltaa. Maalirree maal taate? Maal jechuudha leesh kofalta? Maal si godhe hin loliin kaa halaas. Laa ani waan akkanaan beeku leesh kofalta. Waan achi jirtu san maali kun ishee? Maali? Kaameeraadhaa agartee Raahel kiyyaa Habiibtii. Piraanki taatee jirta. Maa akkana aarurre? Leesh maaliif ana naa rabboon irraa taa'imimi. Sukkaara si ka'eere amma. Waan akkanaa kanaa piraanki. Wallaahi piraankiidha Raahel dhugaa rabbi. Kulaas laali. Siifi ayyaan marruu yeroo duraatiif kunoo ayyaan marruutu guyyaa tokko akkasitti kan wantoota uumaaf dhaanii akkana na goota rashiillee na yaadachiiste. Kanaaf siin jedha garuu ani la piraankii akkanaa Eesh piraankii akkana piraankii malee ati naan hin jenne namnillee as hin jiru obboleettii kiyya dhiifama. Ani rifadhee rabbii fuumi midhalmee bidda dhagni kiyya. Lala somaa miti rifatiin. Akkuma agartani kaa Raaheliin kiyyaa hedduu aartee hedduu natti illee mufatte. Raahelillee akkas naan hin jenne namni naan hin jenne ani maaliif piraankii akkasii irraan dalagne jedhee yaadeni malee namni naan jedhe hin jiru. Raahel kiyya kaa dhiifama naa goote moo dhiifama naan goone? Hayyee dhiifama si godhee hordoftootaaf kabajamtoota Waan koo shoo horaa bulaa deebanaa isiniin jecha fayyaa ta'a akkuma agartaa fuulli kiyyaa sirrii muutii dhadhabbii irraan dhufe maaliifiin aariidhaan natti eegdee wanni kun immoo dhugaa natti fakkaate waan koo jechuun akkuma agartan yuutuubii kiyya irratti gadhiiseen ture nama akka gaariitti nama haadha kiyya jaaladhu nama akka haadhatitti ulmaana teessistanis ni jedha galatoomaa horaa bulaa. Ayo to ayo.